Waa sadi Ergamaan Rabbi aleyh salaatu wassalaam khayru maktanaza annaasu irra caalaa waan ilmi namaa boruuf ol kaayatee, kuusatee, kaaznaa keessatti wali kuusaturraa waa sadi irra caalaadha ja Ergamaan Rabbi aleyh salaatu wassalaam. Viidiyoo tana hanqa dhumaa nu wajji daawwadhu. Waa sadan qaqqaalii addunyaa tana gubbatti ilmi namaa waan kana ka caalu gartee ol hin kaayatu, hin kuusatu jee duba. Mee video tana hanqa dhumaa na wajji daawwadhu waa sadan kana waliin haa barru duba. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ما بعد وبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرجما ربي عليه الصلاة والسلام حديث إيساني خيستي Hoggani fi nuuf himan maal nuun ja'an duba? Waa sadi khaasanii qabxii sadi dubbatanii namni waa sadan kana qabu khayru maktanaza nnaasu irra caalaa waan cocollee waan gaggaarii ilmi namaa boruuf ol khaayyatu kuusatu kaaznaa keessatti walitti wali qabaturraa irra caalaa waa sadan kanaa jee duba. Addunyaa tana gubbatti wanti ilmi namaa gartee kaaznaa keessatti wali qabuu gartee jabeeysee waan san kaayuuf maalifi? Waan santu waan qaalii waan taheefi duba. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam waa sadan kuni qaaloommina isaanirraa kaaznaadhaan ibse duba. Khayru maktanaza nnaasu irra caalaa gartee irra gaarii waan ilmi namaa kaaznaa keessatti boruuf ol kaayyatu gartee kuusaturraahi jee duba. Maali dhiiroo wanni sadeen kuni? Ergamaan Rabbii hadiisa keessatti akkana ja'a qalbun shaakirun qalbii gartee Rabbii ofii galatoonfattuutu, walisaanun dhaakirun akkasuma immoo arraata arraba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadatee Rabbii zakkaruutu, wazawjatun saalihatun tu'iinuka calaa amri duniyaaka wa diinika akkasuma immoo jaartii saaliha gaarii haalaa fi amala qabdu diin qabdu ta Rabbii beeytu isii gartee si gargaartu calaa amri duniyaaka wa diinika amrii tee ta duniyaatis ta gartee diinitis diinii fi duniyaa irrattis ta si gargaartu san gartee ta si cinaa dhaabbattu santu khayru maktanaza nnaasu irra caalaa waan ilmi namaa gartee boruuf ol kaayyatu kaaznaa keessatti wali kuusatu irraahi jee. Waa sadan kana mee takka takkaan wajji haa laallu. Kan duraa maal jee ergamaan Rabbii? Qalbun shaakirun qalbii galata Rabbii beeytu ka Rabbii galatoonfattuutu irra caalaa jee duba. Namni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hedduu galatoonfatu waan Rabbiin isaa kenne irratti gartee Rabbii galatoonfatee waan dhabee irratti immoo Rabbii isaa kadhachaa jiruu tana jiraatuutu Rabbii biraa gartee eda'annaan isaa hin dhaabbatu. La'in shakartum la'aziidannakum yoonii fi kana galatoonfattan taatan ani isiniifin dabalaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf namni Rabbii isaa galatoonfatu qalbiin gartee Rabbii beeytee godhii Rabbii amantee waan Rabbiin isii khanneef gartee Rabbii isii galatoonfattu tanaatu caala addunyaa tana gubbatti tokkoffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa sii khannaa jiru san adda sirraa hin kutu walitti sii dhaaba itti siif dabalaa deemaa jechuudha. Kan lammaffaadha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam walisaanun dhaakirun akkasuma immoo arraata arraba gartee Rabbii beeku ka Rabbi amma amma yaadatee Rabbii zakkaru ja'a ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam wadhkuruunii adhkurkum ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo isin addunyaa tana gubbatti na yaadattanii maqaa kiyya dhooytan ani immoo gartee isinin yaadadhaa ja'a fil mala'il a'la Rabbiin gartee bootaa olii gararree sanitti of biratti arshii isaa biratti maqaa kee dhawee gartee si yaadata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana gubbatti arraata gartee Rabbii zakkaru Rabbi yaadatu santu caalaa jee kan sadaffaadha wa zawjatun saalihatun jaartii gaarii ta gartee diin qabdu ta haalaa fi amala qabdu tu'iinuka calaa amri duniyaaka wa diinika ta gartee amrii diinii fi duniyaa irratti si gargaartu santu caalaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waa sadan kuni khayru maktanaza nnaasu waan ilmi namaa gartee ol kaayyatee kaaznaa keessatti ol kuusatu san sanirra caalaa jechuudha. Wanni sadeen kun waan qaqqaalii ilmi namaa ol kuusaturraahi jee. Wanni sadeen kuni addunyaa teetis sii bareecheeti aakhiraallee sii bareecha duba. Rabbi warra waan sadeen kana arkatu Rabbi nu haa godhu. Ka duraa maal jenne? Qalbun shaakirun, qalbii gartee galata Rabbii beeytu, Rabbi galatoonfattu. Akkasuma ka lammaffaadhaa walisaanun zaakirun, Rabbi arraata gartee Rabbi beeku, gartee arraba Rabbi amma amma yaadatee zakkaru, subhaanallah, walhamdulillah, walaa ilaaha illallah, wallaahu akbar, ganamaaf galgala keeysatti, hogga rafus, hogga ka'us, hogga sagaraa seenu, hogga bahu. Warra gartee zikriidhaan arrabni isaanii jiidhaadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafatamee dalaga irraa tamtu caala yaa ergamaa Rabbii jennaan, gartee arraatni kee jii goggoguu dhabuudha Rabbii yaadatu irraa jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka lammaffaadha arraata arraba gartee Rabbii zakkaru je. Ka sadaffaadha jaartii gaarii amrii tee ta duniyaatii fi ta diin irratti illee si gargaartu santu khayru maktana zannaasu. Waa sadan kuni waan ilmi namaa gartee kaaznaa keessatti boruuf ol kaayyate, ol kuusate san irra caalaan waan sadan kana ja'a ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Warra waan sadeen kana Rabbiin isaanii kenne Rabbi nu haa godhu. Ergaa tana hogga dhageeffatte booda share godhi. Addaallu alal khayri kafaa'ilih, namni gartee khayrii dubbatuu fi ka khayrii sanis share godhe ajriin isaanii Rabbii biratti wal qixa. Warra waan beeku irraa wal yaadachiisu Rabbi nu haa godhu. Anis waan hin dubbadheen isinis gartee warra waan dhageen fayyadamu Rabbi nu haa godhu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.